Oo'a guyyaa qiyaamaa san jalaa Rabbi isin haa baasu. Amiin. Amiin. Hidhamaa Islaamaa guyyaa murtii inni bahuu ar'anuu haa taatu. Aamiin. Hidhamaa Islaamaa murtiin isaa guyyaa har'a chaappan dhaamu Rabbi haa taasisu. Rabbi nu haa baasu. Ka mana hidhaa duniyaatti hidhamee fi ka sammuun isaa hidhamellee Rabbi nu haa hiiku. Kaan sammuutu hidhamee Rabbi haa hiiku. Dhibamaa Islaamaa Rabbi haa fayyisu. Ee milkii teenna taadhaa nama Oromiyaan qabdu maruma walitti qabanne. Wallaahi Shee Mikaa'iliin faa, Shee Abduushiin faa, Ka isa arguuf 3 miliyoona kafalan faatu as keessa jira har'a. Allahu Akbar. Hangana kafalee as baha malee kan baafamne rakasa majjaanan har'a Rabbi isinii hire. Bushrakumul yawma. Yaa warra masjiida Imaamu Ahmad. Yaa warra ganda bokkuu shananii. Dhiira fi xiqqaa keessa Rabbi haa milkeessu. Dhibamaa keessa Rabbi haa fayyisu. Akka nama oo'a distii keessatti affeelaa jiruutti ummanni kun affeelamaa jira. Ifaajee teessan tabara dheeraa isin ifaajjan. Namoonni asirraa qabee hanga garas jiru kun guutuun munshidoota Islaamati. Guutuu isaanii abbaa milkii fa'atu as keessa jira. Allah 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 Allah. Shee Najaashiin fa'atu as keessa jira. Wallaahi maqaa baay'een beeku abboo na dhiisa na hoffolcha. Lakkaa'een fixu wallaahi. Hiree teessan Rabbi isinii godhe amma oo'a kanaan isin hin fixu. Warra alarraa nu daaw'ataa jiru ka du'aa'ii amaanaa Rabbii jedhaa jiru. Mee ujoollee teenna milkii Rabbi haa galchu. Ujoollee biyya faranjii jirtu ka namaa dalaguumi ka dalaysiisu Rabbi haa godhu. Ka biyya Arabaa ka namaa dalayduumi warra dalaysiiftu Rabbi haa godhu. Biyya teenna tana hiyyummaa Rabbi nurraa haa kaasu. Dhibee Rabbi nurraa haa kaasu. Waldhabbii Rabbi nurraa haa kaasu. Mee oo'inee rooba rahmataa Rabbi nuu haa kennu. Yaa Rabbi rooba rahmataa nuu kenni. Yaa Rabbi waa sitti hin mayne si tokkicha kadhataa jirra rooba rahmataa nuu kenni. Yaa Rabbi rooba rahmataa nuu kenni. Amma raadheeti malee silaa adha dubbatuun qabu adaba dhabuudha. Ka namni yookaan adabaa jedhu sanii mita dhugaati wallaahi. Har'a silaa eeybidha ani har'a nama kanarratti dubbatuun qaanyidha. Namni maraataa yoo gariitti kaate akkas na kaateeti malee silaa har'a keessumama kanatu du'aa'ii nuu godha. Ammaan rakkanne oo'a baratu nutti jira jara kanallee kararraa qabne sagantaa hedduu qaban. Rabbii jedhaa as gahaa jennee itti warwaannee tiniini ka as nutti dhufan.